بسم الله الرحمن الرحيم. Fi hadiisii waan Rabbi buusee miti jechuu hin danda'amu. Maaliif? Rabbitu maal jedha? Wamaa yanxiqu anil hawaa in huwa illaa waxyu yuuhaa allamahu shadiidul quwa. Nabinaa Muhammad waan dubbatu kamiyyuu ifirraa fuudhee wanni inni dubbatu wahiitu hin jiru. Wamaa yanxiqu anil hawaa jechuun fedha isaatiin akka ofii isaatii barbaade, waan ofii barbaade, kallattii ofii barbaadetti nabinaa Muhammad homaa dubbachuu hin danda'u. Rabbitu waa itti beeksisa. Waan Rabbiin itti beeksise kana fuudhee ammoo haala jiruu fi jireenya ilma namaa haga guyyaa qiyaamaatti gara fuulduraallee itti deemu nabinaa Muhammaditu kallattii nu kaahee, ka inni nu dubbatan sun hadiisa jedhamee akkasii beekama. Kanaafuu uummanni Islaamaa kan inni qabatee hordofu, kitaabni inni harkaa qabu akka waliigalaatti maqaan isaa Furqaan jedhama. Furqaan jechuun kuni ka waan hunda adda addaan babaasee tokko tokko isaatiin akka namaa galutti waan gaafatan hunda deebii itti kennuudhaan, ka waan ati gaafatte hunda isaa achi keessaa deebii argattu. Yoo Qur'aana keessaa argatta. Wanna Qur'aana keessatti ammoo ifa namaa hin taane tokko nabinaa karaa hadiisaatiin ammoo nabinaa Muhammad, nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam, isaaniitu maan godhaa nuu ibsaa jechuu. Kanaafuu wanni hundumtinuu Qur'aana keessa jira, hadiisa keessa jira, achirraa arganna. Rabbiin waan jedhu: wamaa farraxnaa fil kitaab. Kitaaba jechuun kun kitaaba. Kitaaba gaafa jedhamu ammoo wanna barreeffamee lafa jiru jechuu. Qur'aana, hadiisa, kun hundi isaanii kitaabota. Kitaabota kana keessaa wanna dubbatame kamiyyuu kitaabota keessaa argattanii. Waan irraa wal dhabdan tokko yoo, waan isinii hin galin tokko yoo ka barbaaddan taate, yoo ka hubachuu barbaaddan taate, farudduuhu ilallaahi warrasuul. Ilallaahi jechuun Rabbi maal dubbatee, dubbiin isaa kun Qur'aana jedhama. Warrasuul, nabiyyiin keenya nabinaa Muhammad alayhi salaatu wassalam maal dubbatan achi keessa laala. Achi keessatti wanni hundinuu ifa isinii bahee jira. Addaan babbahee tokko tokkoon ifa isinii kaahamee jira jedhiini itti himii jedha. Kanaafuu hundumti kennaa kallattii tana hubachuu qabnaa jechuu. Kana keessaa